Tafsiira Qur'aanaa jalqaba suuraa Insaan irra jirra. Taariikni hijiraa bara 1400 amata 47ffaa baatii lammaffaa safar guyyaa 28 moo 7 keessa jirra. Suuratul Insaani hiya ihdaa wa salaasuuna aaya, aayata 31ffaa 1. Qaala al-jumhuuru hiya madaniyya, madiinatti buute jedhan ulamaan jumhuuraa. وقال مقاتل والكلبي هي مكية، مكة بوت جد. وأخرج النحاس عن ابن عباس أنها نزلت بمكة، وأخرج ابن مردويه عن ابن الزبير مثله، وقيل فيها مكي من قوله isii keessa aayaa Makkatti buutetu jira jedhame jecha isaarraa kaase, innaa nahnu nazzalnaa alayka alqur'aana tanziilaa jechuurraa kaasee ilaa aakhiri suura, hanga xumura suuraatti Makkatti buute jedhu. Wamaa qablahu madaniyyun, qomti isa duraa Madiinatti bu'e jedhu. وأخرج الطبراني وابن مردويه وابن عساكر عن ابن عمر قال جاء رجل من الحبشة، gurbaan biyya Habashaa tokko ni dhufe. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii isaan jedhe، سل واستفهم، gaafadhu hubadhu. فقال يا رسول الله فضلتم علينا بالألوان، isin arabni nu caalchifamtan bifaan، والصور fuulaan، والنبوة nabiyyummaadhaan. أفرأيت إن آمنت، naaf himi yaa ergamaa Rabbii yoon amane، بما آمنت به، waan ati itti amantetti، وعملت، yoon hojjedhe، بما عملت به، waan ati hojjette، إني كائن معك في الجنة، an jannata si wajjin nan seenaa, bifaanoo wal caalla, Rabbi bifatti bifaan jannata namaa kennee bifaan nama dhowwataama. قال نعم، ee inuma argatta yaa namichoo cajamaa jedhe Rasuul. والذي نفسي بيده إنه ليرى، in mul'ata، بياض الأسود، addeenyi namaa gurraachaa، في الجنة، jannata keeysatti namni har'a gurraachaa ni mul'ata، من مسيرة ألف عام، addeenyi isaa adeemsa waggaa 5000tti mul'ata, akhiraatti ni addaata. ثم قال من قال لا إله إلا الله، eeganaa jedhe Rasuulli, namni لا إله إلا الله jedhe، كان له عهد عند الله، Rabbi biraa ahadii qaba jannata galu. ومن قال سبحان الله وبحمده كتب له، namni سبحان الله وبحمده jedhu isaaf barreeffama مائة حسنة، ألف حسنة، khayriin 100,000، و24,000 حسنة، khayrii 120,000 24,000 و24. ونزلت هذه الآية، آية التين كن بوت، هل أتى على الإنسان حين من الدهر، maali hin dabarre dhugaattuu darbe aadamirra، حين من الدهر، barri dheeraan zamanarraa ta'e، لم يكن شيئا مذكورا، maqaan isaatu dubbatamaan turre. Akkuma kana namni ajama ta'e yoo hojiin isaa khayrii ta'e jennatanuma galaa, namumti darajaan isaa darajaan dubbatamaan ta'inii jechuu Rabbiin olaanaa ayata buusee jedha. بسم الله الرحمن الرحيم. Egaa hadiisattiin daciifa، وفيه أيوب بن عتبة وهو ضعيف جدا. Mukuutti bahutti inuma ta'a, mukuutti bahutti inuma ta'a jechuudha. Maal jettan? هل أتى على الإنسان حين من الدهر. هل أتى، dhugaattuu darbee، أي قد مر، dhugaattuu darbee، على الإنسان، aadamiin irra darbe jedha Rabbiin guddaaniin. Maaltu حين؟ من الدهر. حين jennaan yeroo dheeraan, حين jennaan زمان طويل، barri dheeraan aadamiin irra darbe. من الدهر jennaani waggoowwan irraa, من السنين, dingata sa'aatii faa guyyaa faa in seyna. حين أي زمان طويل, yeroon dheeraan، معدودا بالدهر, kan waggaadhaan lakkaawamu aadamirra darbe. حين أي زمان طويل, yeroon dheeraan aadamiin irra darbe، معدود بالدهر, waggaan kan lakkaawamu. معدود بالدهر أي بالسنين, waggaa dheeraadha, waggaa baay'een kan lakkaawamu. Maali isaa ta'u irra darbe? لم يكن, haalan hin ta'iniini، شيئا مذكورا, waanuma dubbatamaa tokko haalan hin ta'iniini, waanuma maqaan isaa dubbatamu afaaniinu sammuu namaa keessa jiraachuu miti. Namni nuun jiru. Akkanatu ture durii akkanatu ture. إنا خلقنا الإنسان من نطفة. Akkas jechuun inni isa qadaraati. Lam yakun shay'an mazkuuran عند الملائكة وعند الجان. ملائكة برتس جني برتس مقانسا لم يكن شيئا مذكورا عند المخلوق. مخلوق برتي وين سادب تمامت بل مقدر عند الله رب برتي مقدر مير. لم يكن شيئا مذكورا عند المخلوق. جني إنسي برتي مكا حيوان برتي وان مجر برتي مقانسا توكا انجرو جتشوتي لم يكن حالا انتينيني شيئا مذكورا عند المخلوق. وما دبت ما تكو مخلوق برت مكانك ينجرو. إنا خلقنا الإنسان. أما في القدر فمذكور قدر كيستي كتب ماذا ربي دبتي قدر قلم قدر كتب سيسي اكتبي كلما كان وما سيكون. آدمي غنا خلق مس برسي كان جد رب ما ججو إن دومهم تكنا كان قدرا برفمون إن دبتمني إن جزيزو مالف جنة مخلوق برت ملي خالق برت دبتما دا. قبل آدم ها؟ أتى معنا مرات هل معنا قديت زمن آدم درجو جني جراتا ترى yeroo sana keessa jinniin dubbatameera, malaayikaan dubbatameera, makhluuqni jijjiruun dubbatame waa'een namaan kaanee. Haadhihi al-aayatu tadullu aayatattiin kun hin akeekti على أن الأرض والسماء يحيا بلا آدمي. أرضي بسمين نما ملين جراتا بيبدا إن نمني جدو أما سن صبايتو بيبدا نمني الأبم نام بيبدا. هذه الآية تدل على أن الأرض والسماء تحيا إنجرات بلا آدمي. بني آدم يوكس أبم إنجرات. أما مالتي هذا نمني يوبي ينجر بي أرضين إنجرات يو نمني رنجر يجوا يا آدمتي إن بدا نمني يورات أمي يجوا يا آدم وأنا رجراتي فتقب ربي قدام مال جنان يو نمني في تورا بس رجراتي سا allaattii irra jiraachisa, mukarratti biqilcha, leenca kallaqama keessatti kan akka namaa luynan ta'in jaagna keessatti kallaqa lubbuu isaatiif tokko kan hin yaanne giidoos kan kenneef kan akkanaa keessatti kallaqa rabbiin guddaan. إنا خلقنا الإنسان. إنا خلقنا الإنسان من نطفة. ها؟ مال واي آدم gaafa inni khallaqamu dubbate gaafa inni khallaqamu waan khallaqaafanii khaliifatan fil ardi jedhee taasise malee dura sanaan dubbate. Innaa nuyi khalaqnaa uumne jedha rabbiin guddaaniin al-insaana ilma namaa uumne ilmaan aadam uumne min nutfatin jennaani bishaan coccobtuurraa min qaxrati almaniyyi من قطرة المني تشوب مني را خلقنا أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. أمشاج بورو كنت بورو أمشاج بورو كنت متغير اللون من البياض إلى الصفرة الدنيا را غردالتنا بورو كنت أمشاج بورو كنت مالف مالت ولت بورو فمجنا مشجا ما كامي أمشاجين جنان بوري فما كنتي مني الرجل بمني المرأة مني ديرا إني أدين أمشاجين جنان بوري فما كنتي مني الرجل الأبيض مني ديرا إني أدين بمني المرأة الصفرة مني آدم ناس عيسى دالتشان بوري فما كنتي أمشاجين يخلاط من الذكر والأنثى ديرا ببرتيرا راولتما كما حالتين أمشاجين بوري فما كنت متغيرين بوري فما كنت متغير اللون بافتسا بوري فما كنت أمشاجين يخلاط ما كما كنت مني الرجل بمني المرأة. Kan dhiiraaf dubartii kan walitti makamaati. Nabtaliihi. نبتليه فجعلناه سميعا Nabtaliihi ay nurabbiihi isa guddisaa deemna. Hiinan ba'da hiinin. Yeroo tokko booda yeroo tokkooti isa ol guddisaa deemna. Faja'alnaahu booda sanaati ilma namaa kana taasifne samii'an. سميعا بصيرا. Samii'an dhagahaa. Maa yutakallamu waan dubbatamu basiiran argaa. Maa yunzaru waan ijaan ilaalamu argaa isa taasifne. Innaa. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Innaa nutu hadaynaahu ilma namaa kana agarsiise. As-sabiila jennaan karaa amantii isaa nutu isa agarsiise. Innaa hadaynaahu nu isa agarsiifne. Ay arshadnaahu isa agarsiifne as-sabiila. Karaa lamaanuu sabiila al-haqqi wad-dalaali karaa haqaaf jallinaas numata agarsiise. Immaa yakuunu shaakiran yookaan immaa yookaan yakuunu mu'minan shaakiran mu'minan galatoonfatu ta'a. Linicmatinaa nicmaa keenya kan galatoonfatu ta'a. Immaa yakuunu mu'minan shaakiran yookaan mu'mina galatoonfatu ta'a. Linicmatinaa nicmaa keenya mu'mina galatoonfatu ta'a. Immaa maalii jedhama? وإما كفورا. Immaa yakuunu yookaan immoo ni ta'a. Faajiran jallataa kafuuran mormaa ta'a. Linicmatinaa nicmaa keenya kan mormu ta'a jedha Rabbiin guddaan. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Iddee biraatti fahadaynaahu isatti agarsiifna annajidayni karaa lamatti agarsiifne jedha. Najidayn jechuun ay xariiqayni karaa lamatti agarsiifne. Najdi jechuun lafa ol fuudhamaadhaan jedhama. Karaa mul'ataa lamatti agarsiifne najaada. Karaa mul'ataa lamatti agarsiifne jedha. Asitti immoo immaa shaakiran muumina na galatoonfatu wa immaa kafuuran yookaan immoo kaafira faajiraa ni'maa koo mormu wa huwa al-aksaru wa kasiirun haqqa alayhim ad-dalaala jedhe. Nama danuu jallinatti irratti ragga'e jedhe. Danuu nama jallinatti irratti ragga'e jedhe. Tole. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا. Innaa nuyi jedha Rabbiin guddaaniin أعتدنا qopheessine للكافرين kaafirtootaaf qopheessine سلاسل jennaan shuboo dheeraa qopheessinee fi silkii yookaan وأغلالا idda. وسعيرا. وأغلالا jennaaniin ammoo takaallaa waan inni ittiin takaalamu waan inni ittiin qorinya'amu ونارا سعيرا ibidda jaannamaa qabsiifamaa ta'e owwifamaa ta'e. إن الأبرار يشربون من كأس كان. إن الأبرار mu'mintoonni إن الأبرار mu'mintoonni. Adda adda jedhe jennaan waan ta'uu dhabeef dabala. Isayyuu toleen. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. إن الأبرار mu'mintoonni يشربون ni dhugu من كأس jennaaniin dhugaatii كان kan ta'e كأس jennaan من شراب. Dhugaatii ismuhaa ka'asun maqaan isii ka'asi kan jedhamu kaana kan ta'e mizaajuhaa wamti isiitti makame kaafuuran jennaan urgaawaa dhugaatii urgaa'aa jedhama. Dhugaatiidhaa in urgaa aakhiraatti wamti urgaa'u dhugamuun namatti toluu hin diduu jedhan. Duniyaatti garuu waan urgaa'u dhuguu namni hin danda'u dhukkubatti ta'a. Keessoo namaatu quwwaan qabu waan ta'eef. Quwwaa qabanne sun immoo keessa nama urgeessaa dheebu nama baasaa. Min kaasin على حذف مضاف كأنه قيل يشربون خمرا hin dhugu dhugaatii خمر عين وقيل إنها منتصبة على أنها مفعول يشربون أي عينا من كأس يشربون عين كأس Burqaa ka'as jedhamu maqaan isaa ka'as dhugaatii ka'as jedhamu dhugu. Mizaajuhaa wanti isiitti makamu immoo kaafuur urgaa'aa kan ta'e. Ayna yashrabu bihaa ibaadullaahi. Aynan jennaan yashrabuuna min ka'sin nal abraara yashrabuuna min ka'sin Kaana mizaajuhaa kaafuuraa Kaana mizaajuhaa kaafuuran urgaa'aa kan ta'e. Kaana mizaajuhaa aynan Kaana kan ta'e mizaajuhaa wamti isiitti makamu aynan burqaa jannataati wamti isiitti makamu kaasi sanatti yashrabu Yashrabu biha bikhaalisihaa isii duwwaasii isitti makamtu sana duwwaasii kan dhugu. Cibaadullaahi. Cibaadullaahi yufajjiruunahaa tafjiiraa. Cibaadullaahi duuna al-abraari. Gabroowwan Rabbii abraarotaa gadii kan isii duwwa dhuganu. Yufajjiruunahaa isii waraabbatanii tafjiiran. Waraabbachuu waraabbatanii kan isii dhuganu. Yufajjiruunahaa kan isii waraabbatanu tafjiiran waraabbachuu waraabbatanii isiidhuma duwwa dhugu warri abraaraa gadi abraarroo maal godhatu jennaan ka asitti makatu duwwaan dhuganu inni kaani abraarrii hunda caalu waan ta'eef Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Nagaa darsii irra jirra galcheera. Abraarri ka asitti makatu dhugaatii qulqulluuttiyyi kaafuriin makatu. Cibaadullaahi duuna labraariin immoo kaafuuruma sanayyi duwwaasii dhugu. Eenyu caale keessaa jennaan kaafuurri inni urgaa'u suni duwwaasa dhugamu abraarri immoo ka asiin bishaan qulqulluu isa cimaatti makatu. Warra makatutu warra itti makanne sana caalaa. Jarri kun itti makannaadhaaf itti haajomu malee duwwaasii dhuguun jaallatanuudha jarri abraaraa. Cibaadullaahi duuna labraariin muqarrabiinaan immoo warri abraaraa gadii duwwaa isaa dhugu duwwaadhuma isaatu bishaan ta'ee fi jara ga'a. Akkasatti akka iimaanni wal caaluun dhugaatiin jannata keessaas wal caalaa jechuudha jedhan. Yoo Aynaniin kaafuuranii irraa badala ta'a. Kaana mizaajuhaa kaafuuran aynan. Cibaadullaahi duuna al-abraari muqarrabiinaadha jarri. Abraara caala ka shakkii qaba. Ee muqarrabiinaa caala. Sayyi'aatul abraari sayyi'aatul abraari hasanaatul muqarrabiin jedhani sayyi'aatul abraar. Inni abraarri wanjalaa jedhanii yaadan salaata laylii takka salaatanii takka dhiisuu. Hasanaatul muqarrabiinaa. Muqarrabiinaan immoo takka salaata qaniidhuma lama illee yoon salaate jedhanii khayriitti beeku. Anuma lama salaatanii illee dhiisuu. Sayyi'aatul abraari hasanaatul muqarrabiina jedhama. Hin fixa dubbichi laan akkanaa kun. Sayyi'aatul abraari isa abraarri wanjalatti lakkaa'u. Hasanaatul muqarrabiin. Khayrii muqarrabtootaati inni. Maaltu jennaan takka saddaqatanii dhiisuu, duhaa takka salaatanii dhiisuu, Salaanni laylii silaa sunnaadha jedhanii ammuma danda'an kanii danda'an salaatu. Gara galgalaarra salaatanii halkan rafuu. Galgala salaatanii halkan rafuu. Abraarri galgala salaatu ishaattas butanii. Gizee Rabbiin ibaadaa sanaaf khallaqe layliidhaaf gizee Rabbiin laylii caalaadha godhe dhiisuu wan jalatti beeku galgala salaatuun jara biratti akka wan jalaatti ilaalama. Dadhabduudha nama dadhabduudha jedhu. Walumaa galatti maa inni haddichi kitaaba biraa barbaadu irraa nama quubsa jedhan. Sayyi'aatul abraari hasanaatul muqarrabiina jedhan. Wanjalanni abraarri jettu muqarrabiinaa biratti immoo khayrii guddaadha isa yaadama. Isa kaasaniin kubbaayyicha baatu sanaan jedhama jedhan. Kubbaayyichaan jedhama maqaadhuma isaatu kaasi jedhame sharaabin bi ka'sin jechuuyyii bi hazfi mudaafin yookaan immoo bi hazfi harfi jarriin jedhee bi ka'sin jedhe yashrabuuna maa aljinaani bi ka'sin jedhe burcuqoo jookii bareedaa guddaadhaan kaana mizaajuhaa Jennaan mizaajuun immoo ka asitti deebi'ee bareeduu dide calam jedhaniituma mahallii haalli itti niyyatanii fassaruuf bareedduudha. Kaafuurri dawwaadha. Muka dawwaadha. Maqaatu walirra bu'e malee isa akiraatiin silas wal qixxaa'a jedhameeti. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان. Maal jettan? Takaallaa, waan ittiin namni sakaalamu shuboo sana. Bayaana, waluma bayyansa malee wanti inni asitti akka hiiraabaatti wal bayyansuu hin danda'u. Badala walirraa miti. Salaasila wa agla axfiidha miti. Walirratti asitti walirratti axxafama. Salaasila sabcuuna maalii jedhe suuraa darbe keessatti. Aglaali kan mormaaf jilba walitti hidhu. Salaasilaanis isumatu aglaala ta'a takaallaa ta'a. Gombisaa ta'aa jedhe achitti gombisaa ta'a jarri keessa bu'u erga takaalamanii ka'anii jedhe. Tole. Yuufuuna binnadri wa yakhaafuuna yawman kaana. Yuufuuna jarri ni guutu. Binnazri nazriis ni guutu. Wayakaafuuna ni sodaatu abraarri sun yawman kaana guyyaa ta'e sana sodaatu sharruhu. Sharruhu mustaxiiraa. Sharruhu musiibaan isaa mustaxiiran kullal makhluuqi wal ga'a. Sharruhu musiibaan guyyaa sanaa mustaxiiran hunda kan wal ga'u nam tokko kan hin hambifne bakkeetti hunda namaatu achi dhaqee dhaabatee cinqii ofii qoratama. Sharruhu jennaan ay xisaabuhu Qormaanni guyyaa sanaa mustaxiiran ay hisaabuhu qormaanni guyyaa sanaa mustaxiiran wal ga'aa kan ta'e qormaanni guyyaa sanaa. ويطعمون الطعام على حبه. ويطعمون ni nyaachisu الطعام abraara wasafaa'ira yuufuun abraarri ni guutu binnazri kanaaf kaasii mizaaja qabu dhugu. Nazrii guutu wayakaafuuna hin sodaatu yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa kaana kan ta'e sharruhu ay xisaabuhu musiibaan guyyaa sanaa qormaanni mustaxiiran ay caamman likulli lilbaarri walfaajir caamman walga'aa jechuun caamman lilbaarri walfaajiri qajeelaas jallataas kan wal ga'u qormaanni guyyaa sanaa tokko kan hin hambifne. ويطعمون الطعام على حبه. ويطعمون ni nyaachisu الطعام nyaata ni nyaachisu lilmasaakiini miskiina nyaachisu على حبه qabeenyicha jaallachuu wajjiniini ويطعمون Abraarri ni nyaachisu axxa'aama nyaata nyaachisu almasaak alaa hubbihi nyaata sana jaallachuu wajjin miskiinan ويتيما وأسيرا. Miskiinan jennaan faqiiras ni nyaachisu wayatiiman abba dhabaas wayatiimatan abba dhabduus ni nyaachisu yatiimanii muzakkara dubbate ay wayatiimatan maaliif yatiimatanii dhiise jennaan tagliibu lizukuuri dhiira caalchise. Wa asiiran booji'amaas ni nyaachisu. Ay wa asiiratan booji'amtuus ni nyaachisu. Wa innamaa zakara muzakkariin dhiira dubbatee miskiinan ay wa miskiinatan rakkataa rakkattuus. Li'anna annisaa shaqaa'iqu rijaal. Dubartiin dhiiraan obbolaadha. Kanaaf alaa hubbihi miskiinatan miskiinan aywa miskiinatan rakkataa dhiiraa miskiintittiis wayatiiman aywa yatiimatan rakkattuus yatiimtittiis waa asiiran booji'amaa aywa asiiratan booji'amtuus ismal jinsii hunda walitti hin qabatuu jennaan. ففيه اختلاف بين النحاة الدناويوتا قال بعضهم مسكينا شامل للمؤنث والمذكر ويتيما شامل للمؤنث والمذكر وأسيرا شامل للمؤنث والمذكر. مالف جناني كما كان مشتركا عوان إنهن عوان من جنة رسولي dubartoonni boojuudha hin jenne awaanuni ma'anaa asiiruniis asiiratuniis numa qabata jedhan. Awaanatun hin jenne muzakkarri isaas muannasni isaas tokkumaa jedhu. Warri kaan immoo lakkii awaanii lafzii biraati. Lafzii biraati jedhu. Innamaa nuxcimukum. إنما نطعمكم لوجه الله. Qaa'iliina haala jedhaniin innamaa nuxcimukum kan nu isin nyaachifnu nuxcimukunna yaa dubartootaa isinis nyaachifnu liwajhillaahi لطلب وجه الله لطلب مرضاة الله جالل ربي فول ربي بربادو جدني لا نريد منكم لا سنرام نريد فين. منكم جزاء ولا شكورا. لا نريد منكم سنرام فين جزاء جنان جزاء يكفلوا في الدنيا دنيا ولا شكورا galata wayiis isinirraan barbaannu nu galatoonfachuu shukran shukran jechuu yookaan galatoomi galatoomi illee isinirraan barbaannu. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. لأننا نخاف نتني sodaanna من ربنا rabbii keenyarraa kanaaf isin nyaachifna يوما guyyaa عبوسا fuula nama qayyaru أي مغير الوجوه fuula kan nama qayyaru يوما guyyaa عبوسا أي مغير اللون والوجوه kan fuula nama qayyaru sodaanna guyyaa fuula nama qayyaru sodaanna kanaaf isin nyaachifna jedhu. قمطريرا. إنا نخاف ni sodaanna kanaaf isin nyaachisaa jirra من ربنا rabbii keenyarraa يوما guyyaa qiyaamaa عبوسا akkaan fuula nama guursisu اسم فاعل أي مغير الوجوه fuula namaa kan jijjiiru قمطريرا jennaan kan fuula namaa goggogsu maaliin jennaan dhukkee guyyaa qiyaamaa namatti uffisuudhaan kan fuula namaa goggogsu قمطرير jechuun مغير اللون تغيرا كثيرا bifa namaas kan qayyaru قمطريرا kan bifa namaa qayyaru عبوسا kan fuula nama qayyaru قمطريرا kan jismii namaa hunda goggogse qayyaru. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. قمطريرا jennaan مغير الألوان كلها bifa hundayyuu والجلود gogaallee kan goggogsu. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. فوقاهم الله rabbiin olaane jara tiksaa شر ذلك اليوم hisaaba guyyaa sanaa yookaan azaaba guyyaa qiyaamaarraa rabbiin jara tiksaa. ولقاهم نضرة وسرورا. ولقاهم jara argachiisa أي أعطاهم jaraaf kenna نضرة jenna نضرة moo ندرة jedhe keessan eh? نضرة. Nuuniin dammaadha. فتحة. نضرة qananiidhaafi fuulayfuu نضرة الوجوه qananii fuulaatii fi وسرور القلوب gammachuu qalbii rabbiin olaane jaraaf kennaa guyyaa qiyaamaa jaraaf kenne jechuun فوقاهم الله jechuun أي فيقيهم الله dha. عبر بالماضي ما سيجيء يوم القيامة لتحقق وقوعه فيقيهم الله rabbi jara tiksa شر ذلك اليوم qormaata guyyaa sanaa rabbiin jara tiksa ولقاهم أي ويلقيهم jara argachiisa نضرة qananii fuulaatiif نعمة الوجوه وسرور القلوب ammoo gammachuu qalbii نضرة qananii fuulaa وسرورا gammachuu qalbii. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وجزاهم jaraaf kaffala rabbiin guddaaniin بما صبروا sababa waan jarroobseetii fi على دينهم. Diinii jaraa irratti sababa jarri obseefi Rabbiin jaraaf kaffala. Maal? Jannatan wa hariiran. Jannatan jannataa fi wa hariiran uffata jannataa Rabbiin jazaa jaraa kafalama. Abraara sana muttaki'iina. Muttaki'iina fiihaa ala al-araa'iki. Muttaki'iina haala hirkatoo ta'aniini fiihaa jannata keeysatti ala al-araa'iki algaa jannataarra laa yarawna Laa fiihaa. yarawna fiihaa shamsan walaa zamhariiraa. Laa yarawna hin arganu fiihaa jannata keeysatti haraarata shamsin gubaa aduus hin arganu walaa zamhariiran walaa qurra zamhariirin qabbana zamhariiran qabbanas hin arganu zamhariiran walaa qurra zamhariirin walaa qurra qabbana zamhariirin qorraas hin arganu zamhariiraniin qorra walaa zamhariiran ay walaa bardan walaa zamhariiran ay bardan shadiidan walaa zamhariiran bardan shadiidan ay bardan qabbana shadiidan jaba wadaaniyatan. ودانية عليهم ظلالها. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا ودانية حال دياتو تاتين الدين رتطفن من بلاية بالنسب عطفا على محل لا يرون إن أرجنوا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا حال نجر متكئين فيها على الأرائك لا يرون حال نجر ودانية حال دياتو تاتين متكئين الرهالة Muttaki'iina fiihaa alal araa'iki hin hirkatu achi keeysatti algaa jannataarra wadaaniyatan haala dhiyaattuu taate laa yarawna haala hin agarreen shamsan gubaa aduus walaa zamhariiran qabbanas haala hin agarreen qorra qabbanaa wadaaniyatan haala dhiyaattuu taateen hirkatu alayhim jaratti haala dhiyaattuu taateen zilaaluhaa gaaddisni jannataa Al-muqaddaru, gaaddisa qaddaramaadha, laa shamsa fawqahaa, aduun kan gubbaas hin jiru. Wazullilat. Wazullilat quxuufuhaa tadliilaa. Muttaki'iina fiihaa alal araa'iki ni hirkatu, haala hirkataniin jannata seenu. Haalun min alhaalii godhe. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa hariiranii jaraaf haala Rabbi kaffalee. Fawaqaahumullahu sharra dhaalika alyawmi wajazaahum jaraaf kaffala Rabbiin guddaan ay wayujziihim. Bimaa sabaruu jannatan wa hariiranii jaraaf kaffala muttaqi'iina haala irkataniin fiihaa jannata keessatti alal araa'iki laa yarawna haala nagarreen fiihaa jannata keessatti shamsa walaa zamhariiran wadaaniyatan haala dhiyaattuu taateen irkatu haalun min alhaali haalun min alhaali alayhim jara irratti haala dhiyaattuu taateen zilaaluhaa gaaddisni jannataa almuqaddaru Kan qaddarame allatii laa shamsa fawqahaa aduun gubbaa isii kan hin jirre. Zilaaluhaa gaaddisni isii haala dhiyaattuu taateen alayhim jara irratti. Wazullilat. Wadullilat quxuufuhaa tadliila. Wadullilat haala laaffifamteen quxuufu thimaarihaa funaannachuun firaa firiisii haala laaffifamteen firaa firii jannataa quxuufuhaan jannatatti deebi'a. Funaannachuu wadullilat haala laaffifamteen quxuufu simaarihaa funaannachuun firaafireesii haala dhiyeeffam laaffifamteen tadliilan laaffifamuu wayuxaafu alayhim. ويطاف عليهم بآنية من فضة. ويطاف ni naanna'ama alayhim jararra bi'aaniyatin qodaa min fiddatin birrirraa ta'een jararra naanna'ama. وأكواب كانت قوارير. Wa akwaabin jennaani jookiidhaan jararra naanna'ama. Kaanat kan taate qawaariira, bilillee kan taate bilillee qulqulluu. Wayuxaafu calayhim lilkhidmati, jararra naanna'ama khidmaa nyaataatiif. Wayuxaafu calayhim, jararra naanna'ama maaliin jennaan bi'aaniyati xacaami, qodaa nyaataatiin saafaa nyaataatiin jararra naanna'ama. Min fiddatin birrirraa kan hojjatame qodaan nyaataa suni. Wa akwaabi sharaabin jookii dhugaatiitiin jarara naannaa. Bi aaniyati xa'aamin min fiddatin. Qodaa nyaataatiin jararra naannaama. Xaa'iful wildaanul mukhalladuun. Kan jararra naanna'u ragaatu jira ijoollee daa'imaa. Daa'imummaa irratti raggaate kan guddatte nama mararuun. Wayuxaafu calayhim jararra naanna'ama. Bi'aaniyati xacaami, qodaa nyaataatiin, min fiddatiin, saafaa birrii irraa hojjetame. Wa akwaabi sharaabin, ammoo jookii burcuqqoo dhugaatiitiin, kaanat, kan taate, qawaariira, bilillee qulqulluu, qawaariira min من فضة قدروها تقديرا. Qawaariira, bilillee, min fiddatin, birrii irraa kan hojjetamte, qaddaruuhaa, haala isii tilmaamaniin, biqadri sharaabihim, qadrii dhugaatii jaraatiin haala tilmaamaniin malaayikaan. Qaddaraha almalaa'ikatu waqta sun'ihaa, qaddaruu, haala tilmaamaniin maal jennaan, haa qawaariira sana, bilillee sana haala tilmaamaniin, taqdiira ashaaribiina, tilmaama warra dhuguutiin haala tilmaamaniin. Elaa inni kun dhugaatii nam tokko ga'a jedhanii, taqdiira sharaabi shaaribiin, dhugaatii warra dhuguutiin haala tilmaamaniin, qaddaruu suncahaa, hojjechuusi haala tilmaamaniin. Haa bililletti qawaariiratti deebi'a. Taqdiira qadri sharaabi shaaribiin, tilmaamuu, taqdiiran tilmaamuu, qaddaruu, safaruu, biqadri sharaabi shaaribiin, qadrii dhugaatii nama dhuguutiin gizee tokko akka inni dhugu irraa nan bifne, akka hin bazzaran. Wayusqawna fiihaa ويسقون فيها كأسا كان Maal jettan? Yufajjiruunahaa, in waraabbatu, tafjiira, waraabbachuu jechuun, bilkhuddaami, kaadimtootaan. Ibaaraan asii kun hunduu dhaamuma gaafataa deema. Iddee isiniin galle bulleeffataa deema. Malaayikaatti deebi'uu wayyadan. Qaddaruuhaa, ay almalaa'ikatu sannaacuuna qaddaruuhaa waqta sunci, yeroo hojjetanu haala tilmaamaniin. Eenyu jennaan, malaayikaan kuddaamaa yookaan immoo wildaanni kuddaamaa yookaan immoo kaadimtootuma fedhe haa ta'u. Qaddaraha alkuddaamu, qaddaraha alkuddaamu waqta suncihaa, warri kaddamu yeroo hojjetan burcuqqotti haala qaddaraniin, taqdiiran, tilmaamuu, biqadri sharaabi shaaribiin, amma kana yoo itti dhugame sirrii dhufa jechuu. ويسقون فيها كأسا كان Yusqawna, ni obaafamu, fiihaa, qaaruuraa sana keeysatti ni obaafamu, bilillee sana keeysatti, kaasan. كأسا كان مزاجها زنجبيلا. Kaasan jennaani dhugaatii, kaana kan ta'e, kaasan dhugaatii, kaana kan ta'e, mizaajuhaa, wanti isiitti makame, zanjabiilaa, zanjabiila kan ta'e kan isiitti makame. Wayusqawna, ni obaafamu, fiihaa, isii kana keessatti immoo ni obaafamu, kaasan dhugaatii, ay sharaaban, kaana dhugaatii ta'e, mizaajuhaa, makaan dhugaatii isii kanaa immoo, zanjabiilan, zanjabiila kan ta'e, jibimbila. Maqaa isaatu jibimbila malee noon guba akkamitti nama obaasa? Kan abraaraa silaa gizee tokko bikaasin kaana mizaajuhaa kaafuuraa dhugu, gizee tokko immoo abraarumti kun kaasan kaana mizaajuhaa zanjabiilaa dhugu. عينا فيها تسمى سلسبيلا. Aynan jennaan kaana mizaajuhaa aynan, kan makaan kaasii sanaa ta'e, burqaa, fiihaa, jannata keessatti ta'e, tusammaa, kan moggaafamtu, salsabiilan, boombaa xuruurtoo jedhamtee kan moggaafamtu, xuruurtoo yookaan immoo coroortoo yookaan immoo boombaa jedhama gaa. Boombaan Amaariffa miti? Xuruurtoo, coroortoo, boombaa. Maal jettan? Jindati maal jedhan? Mizaajuhaadha. Yusqawna fiihaa ka'san kaana mizaajuhaa, makaan sii kan ta'e zanjabiilan, maqaan bishaanichaa jibimbila kan jedhamu. Inni itti makamu. Min sharaabin fi ka'asiniin achitti burcuqoodha yoo ta'e ka'asaniini yusqawna fiihaa sharaaban bika'asiniidha innis ma'anaan isaa. Dhugaatii ka'as jedhamu yi dhugu. Yusqawna fiihaa ka'asan jedhe miti sharaaban bika'asin. Isa sana mahalliidha yoo ta'e ka'asiin jechuudha. Maquma bishaaniiti immoo jedhame dhiisanii. Akwaabin burcuqqoo kaanat qawaariira bilillee kan taate. Wa sharaabin bi akwaabin. Badala kaanat qawaariira bilillee kan taate. Qawaariira bilillee min fiddatin birri irraa hojjetamte qaddaruuhaa taqdiira. Wayusqawna inoo baafamu fiihaa qaaruuraa sana keessatti kaasan dhugaatii asitti ma'anaadhuma sharaabaati. Kaana mizaajuhaa zanjabiilaa kan itti makame bishaan zanjabiil jedhamu. Tokkuma bifa isaati. Akwaabin jookii kaanat qawaariira bilillee taate. Qawaariira bilillee min fiddatin qaddaruuhaa taqdiira wayusqawna fiihaa isii keessatti dhugu qaaruuraa sana keessatti akwaaba sana keessatti akwaaba bilillee taate keessatti kaasan dhugaatii kaana mizaajuhaa zanjabiila. Aynan fiihaa madda jannata keessatti taate tusammaa kan moggaafamtu salsabiilan boombaa jedhamte. Wayaxuufu alayhim ويطوف عليهم ولدان مخلدون. Zanjabiil jechuun maqaadha malee jibin bilisa keessanii kana miti isaa amma nama gubu kanama. ويطوف عليهم جررنا ولدان ijoolleen مخلدون raggaatuu taate raggaasifamtuu taate ala subiyaaniyyati sabiyyummaa irratti raggaatuu kan taate laa tatashayyaku kan hin dulloomne idaa ra'aytahum ijoollee sana yeroo agarte hasibta lilkhidmati kidmaaf irra naannofti. إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. إذا رأيتهم ijoollee sana yeroo agarte hasibtahum ijoollee sana ni seeta lu'lu'an faaya warqii mansuuran facaafame seetaa malee nama deeman seetu. وإذا رأيت ثم رأيت فايا نعيما ورقي. وملكا كبيرا. Faaya warqii lu'lu'an faaya warqii mansuuran facaafame seeta malee naman fakkaattu waanuma warqiin gangalataa jiru wayi. وإذا رأيت argannaa ofii nu argachiisa. وإذا رأيت ثم رأيت وإذا رأيت yeroo agarte ثم biyya sana ثمان ظرف اسم إشارة في محل النصب مفعول به لرأيت. وإذا رأيت ثم أتشا جرام بيج رأيت أجرتت نعيما رجل في وملكا كبيرا. وملك الله موت ما ربي كبيرا قدات يا جرتا أتشا جران akka kanatti rabbi biyya kanaa koriidarii kanaa ijaarsisee malaayikaa moo'e jechuu cimaa agartaa. Namni Finfinnee dhaqe iyyuu mootiin duniyaa iyyuu hin dinqifata. Finfinnee isa duriiti. Maal jettan? Dhiirarra? Ijoolleen ittiin tattaphatan sagalee salsabiilaan boombaa jechuudha maqaadha. Salsabiilaa isma asubaa'iidha moo sudaasiidha sal lama sabiila sabii kumaasii maziida yaa itti tuyyi zaayidaadha jedha malee وليس كما قال الزجاج akka zajjaaj jedhe salsabiilan bishaanii gaafadhu karaa gaafadhu asiin dhoosii gadi bahii jechuudha bishaaniin sal yaa maa'u sabiila alkhuruuji ila nnaasi jechuudha karaa namatti gadi baatu barbaaddadhu jechuutti fassare jedhe karaa gaafadhu. ويطوف عليهم ولدان وإذا رأيتهم رأيت نعيما وملكا كبيرا. وإذا رأيت ثم ثم ظرف المكانين maal godhe jennaan مفعول به godhe zarfiyyummaa achuma irra ciibse achuma taa'e. عليهم ثياب عليهم ثياب سندس. عليهم wildaana sanarra jira ثياب huccuun سندس hariira qulqulluu irraa hojjetame خضر. عاليهم ثياب سندس. Caaliyahum haala jararra jiruun thiyaabu huccuun sundusin hariirarraa hojjetame khudrun. خضر واستبرق. Khudrun lawni bifti isaa bifa margaati waistabraqun jennaani. Ammoo hariira yabbuutu jararra jira yabbuu kobbortaa isaatiin immoo hariira. وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا. Caaliyahum siyaabun waistabraqun siyaabu sundusin hariira haphii waistabraqun hariira yabbuu jedhan. Waxulluu haala qubni miilaa harkaa mormii gurri shillimeeffameen shillimaateffameen asaawira gumee min fiddatin birriirraa hojjetamte wasaqaahum rabbuhum. وسقاهم ربهم شرابا طهورا. Wasaqaahum haala ijoolletti yoo baase rabbuhum rabbiin jaraa sharaaban dhugaatii xahuuran qulqulluu kan jennata. Haala rabbi jara obaasee keessoon jaraa qulqulluudhaadha ma'anaan. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Yuqaalu ni jedhama inna haadhaa النعم نعمان كن هندي إن هذا النعم المذكور نعمان دبتم كن كانت لكم إسنيف جزاء عملكم جزاء وجي كيسني جدمان أبراران وكانت سعيكم وجي كيسا مشكورا قلتهم فتمات عندنا نبرت جدماني. إنا نحن نزلنا عليك القرآن. إنا نجد ربي قدان نحن تنزلنا بوس عليك سرت القرآن قرآن تنزيلا بوسو إنا جت ربي أصلين إننا دا إننا نان لغة عرب وضعي لغة عربة كيست وضعت لمفرد مفرد قايمته معزم نفسه كان قدنا في سيف قايمته نان أصلي malee danuu ta'uun ibsitu. Summa saarat liljamaacati jamacaadhaaf ergifatamte bacdu booda sanaati. Kanaafuu innaa jedha ani jechuudha rabbiiti. Innaa ani jedha rabbiin guddaan nahnu anumatu nazzalnaa buufne jechuun anumatu buuse calayka sirratti alqur'aana qur'aana tanziilan buusu liqeeffatama jamacaadhaa ta'uun in liqeeffatame jechichi malee kan mufrada almucazimi nafsahuuti lubbuusaa kabajeetii. Alaikum assalaam. Intee edasii inni barreessaa ture. Bilbilte nan fide jette. Kam? فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما. Shahaabuu Ibrahim. Isaan kana fiddamu. Aqaraanu jettaniiti wallaahi jedha. Isaanin dubbisa malee gaa. Maali? Keencaallee maal keechaalee yoo tasa. Ani isin beekan. Si ergee beeka. Ishii Aawiyaa Xaayifiin. Allahu Akbar. Shariika duriitii wal arganne boo. Bakka chaawo sin. Shariika duriitii wal arganne. Isa kana fidde gaa. Maqaan isaa maali? Abdoo. Karaa yoo rabbiin isa karaa ise duniyaan sidasi. Dhuma dhamaama malee. Wayii miti. Karaa orma wayii haadha. Ya? Wo maalee? Eh? وحلوا أساور. Wo? وحلوا أساور. Waxulluu haala jara shallamamaniin ijoolleen kun asaawira jennaan gumeetu harka jaraatiif miila jaratti kaayame ijoollee jannata keessa jirtu sana jechuudha maana caaliyahum achumaa kaase deebiiga. عاليهم ثياب سندس. Caaliyahum jennaan haala jararra jiruun siyaabu jennaan huccuun sundusin hariira haphiirraa hojjetame haala ijoollee sanarra jiruun. خضر واستبرق. خضر اللون bifti isaa magarroo bifti isaa magarroo bifti isaa magarroo خضر اللون bifa margaati uffanni sun واستبرق. واستبرق. Ammoo hariirri yabbuun haala jararra jiru وعاليهم haala jararra jiru استبرق hariirri yabbuuni. وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. وحلوا haala shillimeeffamaniin asaawira gumee من فضة birrirraa ta'et qubarkaaf miilaaf mormatti kaayame mataa mataa ujoolletti elellaan tottolchame dhiiraaf durba wal makaa asaawira من فضة birrirraa kan hojjetame gumeen suniin. وسقاهم ربهم شرابا طهورا. وسقاهم ijoollee sana haala obaaseen ربهم rabbiin jaraa شرابا dhugaatii jannataa طهورا qulqulluu keessoo jaraa qulqulluudha ijoollettiinii jechuudha ma'anaan. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم Istabraqi مشكورا. Yabbuu asitti. Istabraqni asitti yabbuudha. Sagalee maal taatan? Jool warri barandaarra jirtan. النصيحة أين النصيحة؟ Boombaa jedhama afaan keenya. Afaan jedhama Amaaraatiin. سلسبيلا. مركبة. خماسي مزيدة jedhe yaa ittiin zaayidaadha sudaasii ta'e miti. Sal lama. Sabii afur. Lan laamittiidhaan shan. الياء زائدة. Alifiin alifii tanwiina qaba. كما تقول في قفا قفا jedhe. إنا nuyi jedha rabbiin guddaani نحن نزلنا nutu buuse عليك sirratti القرآن qur'aana تنزيلا buusu فاصبر. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما. فعلى الأذى اصبر أذى عدو irratti obsi لحكم الارتقاء بحكم ربك murtii rabbii keetii eeggachuufi لحكم ربك بالنصر الارتقاء بحكم ربك murtii rabbii keetii eeggachuuf obsi أذى عدو irratti الارتقاء بحكم ربك بالنصر إما في الدنيا yookaan duniyaatti بالغلبة وإما في الآخرة yookaan immoo aakhiraatti بالجنة jannataan. فاصبر obsi yaa Muhammad jedha hundinuutti hidhachuun dirqama لحكم ربك بالنصر murtee rabbii keetii eeggachuudhaaf nasriidhaan في الدنيا أو بالجنة في الآخرة ولا تطع bulin منهم ilma namaa irraa ilma namaatiin آثما منهم ilma namaa kanarraa آثما nama wanjala hojjechuu jaallatuun hin bulinii jedha. Maaliifii jennaan ofiif hojjete yoo ittiin bulan hojjenni khayrii tajajutti jennaan utuma khayrii keessatti ittiin bulan qanii tokko fuudhee dhaqee wanjala hojjetu keessatti coloq nama godha. ولا تطع hin bulin منهم ilma namaarraa آثما nama wanjala hojjetuun hin bulin في الطاعة ولا في غير الطاعة ibaadaattis yoo inni si ajaje ittiin hin bulin. Inni wanjala'aadha bakka wanjala'aadhaan nama badii hojjechuudhaan beekameen hin bulin سواء أمر بالخير أم بالشر khayritti ajajus sharritti ajajus nama sharrii hojjechuu beekuudhaan beekameen hin bulinii jedhe. Maa gaafa inni khayritti ajaju yoo jennaan khayriin karaa sharriitiin hin dhufu silum khayriin karaa nama ajaatiin hin dhufu. Khayrii sana inni maal godhata jennaan kafar godhata. Maalitti bahuudha jennaan dallaa godhate sharriitti ittiin nama baasuu fi khayriitti ittiin bultanuu qanii tokko fuudhee sharriitti coloq isin godha argineerra. Nama sharrii hojjetu yeroo isin bultanu gaafuma tokko fuudhee dhaqee sharrii keessa isin buusa. Gaaf tokko jarri intalaa seennaa baasanii barani waan ittiin kufaatiin irratti hojjetan. Abbaan silaan kennu sheekii geessine kaanee intalattii karaa hannaatiin fudhannee galla. Bor intalaa aseennaa baasuuf nikaa hidhuu keessaa sheeka qaba jennaa jedhanii. Adaraan wajjiniin intala abbaa abaluu naasoftuu dhaqxee abaluu jedhan ishi jedheen ka'e gaa gurbaa jedhee gowwaa abbaa kooti. Ka'een itti qajeele gaa boottii koo fudhadhe mudawwaricha gadi darbata. Dhaqneechi geenye namichi mul'anne hin dide dhabame. Dhabame egaa handhaqeera intala kana dingata seennaa baafattee jennaan baddalamteetta wajjin hin jiraattan hin jedheen. Dhaqee anichi ga'e kaamma wamtichi hin ta'u. Boo inni suuti isaana ofii jedhu jedhanii mucaa bareedaa darasummaa qaba soda waan shiriyaas in eeggata waa tokko rakkoon qabu isaan hin dhiisuuti isaan akkanuma jedhanii dhiisu. Dhaqee gabaadhaa harkifatee galee ka. Majlisa aanaatti dawwalame ka. Maal? Intala seennaa baatanii kaa'idhan sheekiin. Abbaan utuu hin nageenye moo? Ee. لا حول ولا قوة إلا بالله. Sheekiin inni kawaarijaan gaara sana ammoo ofiif amiira ta'ee ni kaa'idha miti naa dawwalame ka. Ammuma murteennis ammuma kawaarijummaan murtaa'u rakkoon qabu sheekii keenya biratti taappellaa namatti laxxafuudha. Rakkoon qabu. Aasimiin hin bule waan hin ta'eef isa Rabbi jedhe sana hin faallesse waan hin ta'eef aasimiin Rabbi nan taasifne isaanuma isitu ni azeennaa ni kaahidhe miti jedhantuu ni kaahidhe. An dubbichas intalli fudhatamtee galuus hin dhageenye. Booda aareen jedhatti kee akkam intala fuutanii galtan hin jenne reefan dhaga'a jennaan ee intala fuunee galleerra jedhan. Maal egaa inni hin beeku jettanuu jennaan jenneerra jedhan. Siluma kan isin na fuutanii dhaqxanii boolla na buusuuf na buuftaniittu amma dafaa jaruma bira ga'aatii falanuu falaa jedhaa jenna. Isaanuma akkana jedhan sanatti geessanii abbaa giddii waamanii teessanii ni dide jennaan ni kaahidhani sheekii dhumti inni aseennaa ni kaahidhe naan jedhe ofii fide. In hammaata amriin jechuudha. Walaa tuxii minhum ilma namaarraa ittiin hin bulin aasiman nama wanjala hojjechuun beekameen hin bulinii gabaa ofii si dhaabaa qanii tokko jedhe. Danu tamaarre gaa. Danu qaraane isa mana barumsaatti baranneef isa sheekarraa qaraane isa nabiirraa qaraane isa rabbirraa qaraane rabbi buuse kana malee kitaabul gabareen baay'ee kitaaba aalima danuutti taane jechuudha rakkoo keessa gallee gallee. Kitaabul gabareen kan quraanaa caala baay'ata. Juzii 30 miti juzii 90 kan gabaree. Isinii galee kitaabul gabaree kitaabul naggaadee kitaabu ashuyuukh kitaabu al'aadaa kitaaba abbaa gadaa. Isinii galeera miti kitaabul jallinaa kitaabu sossobiin kitaabu walitti naqiin kitaabu wal kuffisiin mujallada 90 qaraane jechuudha. Juzii 90 miti qaraane. Amma fixnee kun dhufnee as geenyeerra. أو كفورا. Kitaabu sharriin qara'uu maal jettan? Jara mootummaa yoo ta'e moo kitaabu sharriin inni nama qaraasu kun moo irraa qaraanii galu kadhaqanii sossobanii jedhee kayoo maal jedha aw kafuuran yookaan kaafira jaraatiin hin bulinii jedha. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. Gaaf tokko iddee gaarii si oolchee boromtuu iddee kufrii si galcha. Wazkur isma rabbika maqaa rabbii keetii dubbadhu bukratan ganamaaf waasiilan galgalas. ومن الليل ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. ومن الليل الكان الرأس فاسجد له ربي سجود بوي صلاتي وسبحه ربين كل كل ليس ليلا طويلا الكان ديرا الكان كيست يرو ديرا في الليل زمنا طويلا وسبحه ربين كل كل ليس ليلا في ليل زمنا طويلا الكان كيست يرو ديرا إن هؤلاء إن هؤلاء يحبون العاجلة. إن هؤلاء العاصم والكفورة إني وانجل جالة مسلما راتي منافقة وكان إني كفران يحبون نجالة الحياة العاجلة jireenya yeroo jarjaraa kana jaallatu wayazaruuna ni dhiisu. ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Waraa'ahum dugduuba jaraatti dhiisu wayatrukuuna ni dhiisu waraa'ahum dugduuba jaraatti. Yawman saqiilaa khawfa yawmin saqiilin sodaa guyyaa ulfaataa sana dugduuba jaraatti dhiisu akkuma wanta sana garree ta'u jedhe. نحن خلقناكم نتسنومه. خلقناهم وشددنا أسرهم. نحن خلقناهم نتجر uume jedha rabbiin guddaaniin nutu jara uume washadadnaa nutu jajjabeeyse asrahum jennaan billiitii qaama jara ay cadudahum billiitii qaama ilma namaas nutu jajjabeeyse male bishaan coccobxurraa khallaqame utuu baqsinee ni dandeenya lafarra dhangala'uu danda'a. وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. وإذا شئنا يرو فيني بدلنا نججير أمثالهم فكاتا جرا تبديلا ججير أبا جيفنا ilma bakka buufna nam tokko dhabamsiifne tokko khallaqna إن هذه إن تذكرة. هذه تذكرة. قرآنni kun gorsa فمن شاء taa ittiin ta'a المبالغة. ربه سبيلا. فمن شاء أبان برباد اتخذ نقبة إلى ربه للوصول إلى ربه غر ربي ساقؤوف بالسلامة نجينيا ربي برقؤوف نقبة سبيل الدين كرا دين الإسلام قبته وما تشاءون. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. وما تشاءون الهداية قجلتم فيتنين أرقتن فديو فيتين فلتمو إلا أن يشاء الله هدايتكم يا ربي فد مليس قجلت ما كان لهم الخيارة من أمرهم. Ilmi namaa jireenya ofii filachuu hin danda'u. Gabaabbachuu, dheerachuu, furdachuu, qallachuu, sooromuu, duroomuuf hiyyoomuu, mootomuuf mo'amuu, gurraacha'uuf addaachuu, ajama ta'uuf araba ta'uu, zarii abaluu ta'ee abaluu, zarii abaluu ta'uu dhiisuu, ilmi namaa beekaa ta'uuf wallaalaa ta'uu, jallataa ta'uuf qajeelaa ta'uu ofii hin filatu jedhe. Maa kaana lahum alkhiyaratu min amri. إن الله كان عليما حكيما. Rabbiin olaane ta'e aliiman beekaadha bimaa yasluxu lakum waan isiniif tolu isatu beeka. Hakiiman ogeeysa ta'e waan kaa'u bakka isaaf malu malee hin kaa'u. Jallataa bira utuu ilmi munfiziin bakka ga'u kaa'e ilmi naafa wayii bira kaa'a malee silaa ittiin biyya balleeysa tokko tokko hin jiru. Ilmiinuma cimaa isaa bira kaa'e jennaan sheekul fitnaafaa sheekul harariin nageenye fahamii guddaa qaba miila diriirfatee asitti yoo ta'uu didee harkatti qabame gama sanaan gaate dhaqee Libaanosiin gaate akka barbaade godhe. Ilmi naafa wayii bira kaa'a yoo inni ittiin jallina hojjeta ta'e ilma namaa achumaan dadhabee kufa takka jennaan isan roora waga. يدخل من يشاء في رحمته. Yudkhilu ni seensisa fi man yashaa'u abbaa barbaade fi rahmatihi qajeeltuma isaa keessa seensisa. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Rahmata jechuun jannata, jannata jechuun islaamummaan argatama fi rahmatihi jennaanai fi jannatihi bil iimaani. Jannata seensisa iimaana addunyaatti kennuudhaan wazaalimiina warra lubbuu ofii miidhaa ta'e immoo min alkaafiriina walmunaafiqiina kaafirtoota munaafiqtoota irraa أعد لهم جرى قبيس على ضلالاتهم جلنا جرى الرت عذاب جهنم إبد جهنم أليما لا ليس رب جرى قبيس. صدق الله العظيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.